Ankayyau jarri minni kuni footoo kee baxxansanii naannoo Facebook irraa naka ulfeesse moo ulfaate naan galle bal kanaafoo taate ay nagaan sarbiin hirmii mana madaamii iddoo ashee hojjedhee sana siraata keessi goormi koo godhadhee achi bahee warraan fiqir banadhee aayidii mataa kiyyaa baafadhee aayidii kiyyaan immoo heerumee sargii godhadhee ulfaa'ee nagaana ulfaa'ee Dubaay dhufee tigi ulfeessee jettu moo tigi ulfaa'ee jettanii tolchuun baatirra gootanii footoo irra gootanii ilmaan talbaa waliin ilmaan surrii ilmaan mucucuu wal geessanii waan ajandaa hodhabdani footoo kiyaan ajandaa uummattu moo tigi ulfeesse moo tigitu tiraafikii fagaara keessaniiti moo tigitti gaafatamtu beellee mana madaamiti moo maal naa goonaan jettan mee boora suuraa koo maxxansitanii afaan gaanii gootanii maal hoolaa mantuu suni tuni maal naa goonaan jettu minatti madaraa rabbi ilmoo calboon immoo tamboon maal haa gidir wuddiidha akkamittiin biyya galee maalan godhame buskutii nyaata akka godhiyaan buskutii bitattee galtaa minnaw maali kunoo nyaata akkanitti daladdaree nyaadhu hay nyaadhu ati achi taa'e maal mumee rakkoo jira moo buskutii nyaata arta ganama mumee rakkoo jira buskutii soo isa nyaata buskutii bana waajjanta maara duraanuu deeman jiruun deemu waan Itoophiyaa Dubaarta kanaan jedhee jechuun buskutii bana waajjanta maara mumee dhalaa Oromoo dhageessanii jirtan kan sila Ela kumee qabetta. Wallahi dhibba lama shantamaan hin bite. Hin dhufuun siin jedhamu bee galatoom duraanuu dhufaan jiruun dhufuun. Ni algabaam wallahi ni algabaam. Haa. Kottaatti hudhana qabaa nagalchaa shi. Kottaa hudhana qabaatti nagalchaa. Hande wallahi mubarak musammaa galatoom buskutiin an jaalladhu dhibba lamaaf shantama jedhe maal gochuun galaan. Mubee wallahi ulammatu amsaano jedhime rabbi sodaadhu tasfaanan kutachiisini warabbal kaabaa finfinneetti birrii meeqa innaan lama shantama innaan hin bitadhe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an duraanuu hafeera garuu miskiina mubee dafii kara Dubaayitti deebii habiibii Dafiiti kara Dubaayitti deebii mubeeko. Dafii kara Dubaayitti deebii. Nanaatanii? Wallahi soba. Nanaatanii boolee raajoo. Oi soba jedhama nan nyaatame jechuudha. Innaa meeqaree barreessaa bee birrii 25? Shantama jedhaa ijoolleen 25 jedhaa warabbal kaabaa. Samira. Sambusa kudhan birrii meeqaan bite? Sambusa kudhan. Nagada birrii meeqaan bite? Dhibba lamaa shantama bite? Maali gaa? Wallahi sambusa kudhanii dhibba lamaa shantama jechuun 25. Okay. Dhiifama. 25 qataa. 25. Sooti. Innaa 25 baay'eedha kan qarshii tokkotti hin beeka. La. Sambusa kudhanii ijoollee dhuguma jettanii sambusa kudhanii Bubbucuudha kan nama lama yoo koositu shambusaa kudhan wallahi dhibba lamaa shantamaan hin bite. Antee tokko ta'e man. Akkam sana tapheen kudhan yoo kudhan isaa lamaa shantama birrii 25 sirriidha. Tanuu boolee keessa.
Ennamu be. Angkat ufut tibi yang jirtu mu be. Sambusa to kobri demishan ini nyata, bersuti to kobri kuda ini nyata, beri so demishan, syai to kokoreshan, berishan taman itu udah kufaterin taman sini. Berishan tamamu. Alas rakong kau. Kira mana jugu kay make mana jugu kay. Hotel lah bulat tu, akan to kau cuma syai tiba to, dabeli, alga dabeli ya, kunjumma lah karu. Make a hotel ni make aja temu be. Dabeli ni kumashani tiba to bana ni. Masha wagashan na jirachi sashi. Jummatin mo dabeli ni beri kumafur. Ishi mani hotel rakasa esa. Baba, yalla. No, ndem na kalas. Ande itu. Maja tiba tu. La ta tayyibin. Ya. Waye. Di bahasa ni jira. Algang ka di bahasa ni jira. Di bahasa ni kan karada Di bahasa ni jira. Di bahasa ni jira. Kuma to kon jira. Kuma la man jira. Maksud ras international hotel ya nam boleh. Kuma shani. Hoy. Maleko algasa zimbilom algang ba baredan kan kuma to kon jira. Kan kuma di bahasa ni jira. No, kan di bala manjuru. Ibadah kalau jira mana ada walujen nangkani. Karat salfi lah kita. Wala nanak ay sarawaya isa ibalama nakala. Tap beri kulit sangki padabi. Jangan ke lama waktu beri sodom kapal tabak ke desi kau sekolah bani. Isa kalau mana ada walujen mal kau dah betul. Tanah tidak mencuri dah aku makan hati sama. Ya roga roga berbadi. Hey, akak mana gitu? Hey, lizor no. Tasa kajuta. Walingkar agak lama. Jadi. Dormiti akan university. Labar. Dubartii tokkotu xiqqoo umuriin siqnaan dhiirri galagalee ishee ilaaluu dinnaan dhiqattee dibattee urgeeffattee deemnaan namni abbaa kanaa ittiin jedhu dhimnaan manatti ol deebitee ulaa ishee cufattee waa'ee rakkina ishee uumaa isheetti himatte. Kadhaa ishee keessatti sulaagaa baafattee ilaa akkana jette. Anxaareen dadhabee barbaades nan dhabee atin dhabdu golaa hundumtuu siin tolaa isa gaafa aaru na dhiiseen baqanne yookaan kaballaadhaan aarii natti hin baane kan sirriitti beeku wallaansoof sinsinnii dhiiruma shaggaasaa ilaalinaa kenni jettee isheedhaa gungumee kadhannaa raawwatu sagalee dhageesse nama karaa alaan balbala rukutu. Gara alaa baatee yommutti ilaaltu gurbaa tokko argite ga'eessa wiilcheeriin manjala dhaabbatu. Iyyaanni nabjoonne deebiin kadhannaa koo kana ta'a seetee sagalee cirachaa maal barbaacha dhufte jettee isa gaafatte. Gurbaanis sardama afaan ishee irraa butee balbala dhaabattee nas hin dhaabiniitii deebiin kadhannaa kee anuma yaagiifti mee ol na galchadhu balbala baniitii jedheen. Atuu akkamittiin kadhaa koo dhageesse ariitii akkamiitiin daftee na bira geesse utuma ta'eeyyuu an abbaa manaati kana ni barbaade akka jirtu kanaan ulaagaa'oon guuttu mi'ati maal yaaddee jettee isa gaafatte cina isaa dhaabattee. Jiruun dhala namaa karaa tokko hir'ata karaa tokko guuta. Gaafii boolla ontuutti harka yoo galchite warqee maraa fuuta. Kan ulaagaa jetteef yoon deebisii kenne kunoo harkan qabu akkan sirru kunne kunoo miillan qabu si dhiisee akkan deemne jedhee inni afaan hin finne isa siree irraa akkamitti ilaalte jettee wal irratti gaaffii itti dabalte. Sitti muufan jedhaan maaliif ariifattee balbala rukuteen kanatti rifattee harka hoo silaan qabu balbala mana kee maaliin rukute umurii si gate qaqqabuudhaaf jettee ammuma heerumtee ilmaan horuu feetee isatti barbaaddu hin qabu na seetee jedhe gurbaan seeqaa nyaaraan ishee bute. Fuulli seeqaan ifee mufiin qilee buutee wiilcharii isaa dhiibdee dudduuba isaa buutee mana siin cufatte dubbiinis dhumatte.